Ishraaq TV Buuroo Ulamaa'ii Ibsituu Faana Ilmii. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال تعالى: واشكروا لي ولا تكفرون. Obboleeyyan keenya, toltuu dalagan irratti, gaarii harkatan irratti Rabbiif galata galchuu jechuudha. Rabbiif galata galchuu kana xiqqoo walii himnaa jechuu. Namni waan galata galchee tirfiidha harkata waan ta'eef jecha Rabbiin akka jee ajaja nutti kennee: واشكروا لي ولا تكفرون. Yaa gabrootan kiyyaa, galata naa galchaadha. Fayyaan isinii kanne, qabeenyaan isinii kanne, jiru addunyaa tanarratti galata naa galchaa, natti hin kafrinaadha jee jechuu. وقال تعالى: وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Waqta Rabbiin kan kee beeksise mee yaadadhu jeen jechuudha. Gabroottan isaa, لئن شكرتم, yooni fi galata naa galchitan toltuun isinii kanne tanarratti, لأزيدنكم, isinii fi nidaa, ولئن كفرتم, yoo ammoo harkana darbitan, eena wallaaltan, إن عذابي لشديد, qixaanni kiyya jabaadhaa beekaadhaa jechu. Amma ayata biraa keessatti akka jee: وقليل من عبادي الشكور, waa xiqqoo jee gabrootan kiyyarraa hammi galata naa galchu jechuudha. Anaa isaa tolee, anaa isa qananiisee na beekee kan galata naa galchu waa xiqqoo je. Shukuriin tuni dubbii sabattuu taate jechuudha. Karaa gabroonni seenu keessatti jechuudha. Tan lubbuu tana gatteessiftuu, ziggootee xumaaninaa jabeessitu jechuudha. Tan guuttuuf imaana isiidha jechuudha. Arrabaanis dubbachuudhaan, qaamaan dalaguudhaan jechuudha. Galata Rabbii galchuu. Durri nabiyyoota, Nabiy Allah Nuuhin عليه الصلاة والسلام, Rabbii isaa, Rabbiin isaa isanii wassafe jechuudha. إنه كان عبدا شكورا je. Bifa gabrootaniiti jechuudha. Galata galchuun kuni, Rabbiif galata galchuun bifa gabrootaniiti. Nabiy Allah Nuuhin kun ni tahe gabricha galata galchu tahee je jechuudha. Akkasuma jaalatamaan Rabbii Khaliilli Ibraahim عليه الصلاة والسلام kan karaa diriiraa kana, karaa qulqullii kana karaa godhe, Rabbiin isa keessatti akkam jee: شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم jee. Nabiy Allah Ibraahimiin galata galchaa tahee, galata galchaa tahee kannaa Rabbiin isaa marate irratti jechuudha. وهداه, ifi isa qajeelchuu, Rabbiin isa qajeelchee, إلى صراط مستقيم, gara karaa diriiraadha jechuudha. Kannaa sii kanne tana, kannaa uumamaa tana Rabbiin nu marate malee nuti maratannee tiimi jechuudha. Uumama qaama keenyaa haa taatu, uumama amala keenyaa haa taatu, haala keenyaa, uumama dachee nuti irra jirruutiis haa taatu, kan nu marate Rabbi jechuudha. Namutiifuu kan maratu Rabbi jechuudha. Rabbii saniif galata galchuudha qabnaa. If tuffattee Rabbuma si uume sanuu, kan waa sii kannee jiru tana si jiraachise san galata balleessuu hin qabdu jechuudha. Ani homaan qabu, miskiina jettee, yookaan hin fokkodha jettee, ani namarra fokkotaadha, naman ge'u jettee jechuudha. Maalifiif Rabbii sii marate, bifa irra gaarii sii marate, saniifuu Rabbii kan keetiif galata galchuu qabda. Qabeenyaas qabeenya gaarii siin malu sii kannee jira. Yoo isaa galata galchite sii fida jechuudha qabeenya saniis. Akkasuma ammaas nabiyyoota keessaa Nabiyyallaa Suleymaan waan Rabbiin isaa isaan qopheesse keessaa yoggaadha Rabbiin isa irratti dubbatu jechuudha. Ni'maa isaa. Makhluuqa isaa isaa laaffisuudhaaf akkam jee Nabiyallah Suleymaaniin? Rabbi awzi'nii an ashkura ni'mataka allatii an'amta alayya wa alaa waalidayya wa an a'mala saalihan tardaahu wa adkhilnii birahmatika fi cibaadika saalihiin fi cibaadika saalihiin. Akkana jee Nabiyallah Suleymaaniin alayhi salaam. Yaa Rabbii kiyya, na dandeessisii galata sii galchuu, kannaa ati naa kannite tana, tola ati narratti oolte tana, qananii na qanansiifte kanarratti galata sii galchuu yaa Rabbi na dandeessisii jeeti Rabbii isaa kadhate jechuudha. Anaa fi haadha abbaa kiyya irrattis kan tola oolte, ni'maa kan ni'maa dila kana galata sii galchuu na dandeessisii, na beeksisii jee jechuudha. Na fahamsiisi jee jechuudha. Waan acmala saalihan, toltuu dalagachuudhaas jechuudha. Tardaahu, kan ati jaalattu jechuudha. Toltuu tana, toltuu tiyya jaalattee silaa ati na qananiisu baattee, na razaqu baattee, karaa qaceelloo kana hin harkadhu. Yaa Rabbi, karaa kanarra galata sii galchuu kana na beeksisii, na qunnamsiisii jee jechuudha. Na naqi, wa adkhilnii birahmatika, tola keetiin na naqi, gabrootan kan kee gaggaarii keessa na naqii jee jechuudha. Dalagaa gabrootan kan kee gaggaariin dalagan galata isaan galfaman keessa na naqii jee jechuudha. Nabiyyallaa Suleymaan alayhi salaam. Dhugaa bololodha jee nabiyyoonni Rabbii kuni, nageenyi isaan irratti haa jiraatu, bololoodha jechuudha. Ummata isaanii yaadachiisuu irratti karaa guddaa ta'e kana jechuudha. Darajaa guddoo taate tana, darajaa Rabbiin gabbaran irraa jechuudha. Darajaa ibaadaadhaatirraa karaa Rabbiin gabbaran kana qaceellotti ummata isaanii yaadachiisuudha jechuudha. Akkam jee Nabiyyallaa Huudilleen ummata isaatiin? Wadhkuruu idh ja'alakum khulafaa'a min ba'di qawmi nuuhin wazaadakum fil khalqi basxa fadhkuruu aalaa Allaahi la'allakum tuflixuuna jeen. Mee yaadadhaa gizeedha Rabbiin isin godhe bakka bu'aa warra biyya isaa, dachii isaa dhaalu, eega qawmii Nuux fixe booda, bishaaniin garraqe booda jechuudha. Wazaadakum, Rabbiin kan isinii ida'e ummatarra qaamaanis guddina jechuudha. Mee yaadadhaa tola Rabbii, meeshaa Rabbiin isin irratti tola ooleen kana jechuudha. Yoo yaadattanii galata galchitan milkaa'uun keessan dhugaadhaahii jeen jechuudha. Namuutu waan keessa bahe yaadatee, rakkoo taatus, hamtuu balloo taatus, namuu waan keessa bahe yaadatee Rabbiif galata galchuudha qaba jechuudha. Kan hamtuu keessa bahees hamtu sanirraa Rabbiin balloon na baase jee galata galchuu qaba. Kan balloo keessa bahees balloon keessa bahe san Rabbii qabaa, Rabbi narratti haa deebisu jee Rabbii isaatiif galata galchuudha qaba. Akkasuma nabiyyoota keessaa Nabiyyallaa Saalihiis akkasumatti ummata isaatirra lakkaawe jechuudha, ni'maa Rabbii jechuudha. Kan Rabbiin irra tola oole akkam jeeni? Wadhkuruu idh ja'alakum khulafaa'a min ba'di caadin wabawwa'akum fil ardi tattakhidhuuna min suhuulihaa qusuuran watanhituuna aljibaala buyuutaa fadhkuruu aalaa'a Allaahi walaa ta'thaw fil ardi mufsidiin. Akkana jeen jechuudha Nabiyyallaa Saalihiin. Mee yaadadhaa gizeedha Rabbiin isin godhe ummata bakka bu'u kan Rabbiin isaan jaalatu jechuudha. Ummata Caadirraa jechuudha. Kan Rabbiin isaan fixe san jechuudha. Yoggaadha isaan nabiyyii isaanii dhaga'uu dhabanii, qaalii isaa godhuu dhaban, kannaa Rabbiin itti kanne tana kan ifii ummataniif sehanii yoggaa isaan baxaraanan jechuudha. Heera seera heera namni itti hin bulle, waan takkaa namni hin dalayne irraa qaanfatu hunda isaan yoggaadha dalagan jechuudha. Illaan qabeenyi kunii fi mootummaa takka jechuudha. Onni ati hin qabne sitti uuma. Kan duba isinii qopheesse Rabbiin dachii keessatti jechuudha. Isin qubsiise ni godhattan, Rabbiin isin laaffisuu kanarraa qallaalee godhattan, gaararraa manneen qotattan. Mee yaadadhaa jeen, meeshaa dila kana, jabeenya dila kana kan isinii kanne mee yaadadhaadha. Dachii tana keessa badiin hojjetinaadha. Kanna Rabbiin isinii kanne tana. Karaa hamtuudhaa garan galchinaadhaa je jechuudha. Saniifuu wanni nurraa barbaachisu, yaa obboleeyyan keenya, dura ifiif galata walii galchuu, nama tola nama irratti oole jechuudha. Osoo galata wal balleessuu hin taane, namni namaaf galata hin galchine Rabbiifis galata hin galchuu jedhan. Dura ifiif galata walii galchinee achi booda Rabbii keenyaafis galata galchuun nurraa barbaachisa jechuudha. Galata galchuu kana Nabiy Allah Muhammad illeen alayhi salaatu wassalaam isa Rabbiin dilii isaa dabartee fi tan ganaatillee kan Rabbiin araarameef, innilleen akkanatti Rabbii isaatii dhaabbate jechuudha, halkan guutuu odoo salaatu jechuudha, hirphii isaa babbaqeetti jechuudha, qabbanarraa jechuudha. Akkam jee duba? Afalaa akuunu abdan shakuuraa? Yaa Nabii Rabbii, kan Rabbiin sii araaramee jiru dilii tan dabartee fi tan ganaatillee, maaliif akkanatti if cinqita jennaan, ani Rabbii naa araarame saniif galata galchuu hin fadhuuhi jeen jechuudha. Anis gabricha galata galchu ta'uu hin fadhuuhi? Yaa ummata obboleeyyanii, yaa ummata Islaamaa, shakriin tuni wal gammachiisudha jechuudha. Namni galata galchee ida'annaa harkata jechu. Kan ammoo kafree ee dide hamma duraan harkate san irrattuu qixaaxa mudataa jechu. Addunyaa akhiratti illee jechuudha. Ni'maa Rabbii tana warra firratti beekee ragaa bahee galata isaa galche Rabbi nu haa godhu. Warra obboleeyyan isaaniitii fi haadha abbaafillee ilmaaniifillee akkasitti tola oolee wajjin jiraatan Rabbi nu haa godhu jechuudha. Wallaahu akhrajakum min buxuuni ummahaatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absaara wal afidata la'allakum tashkuruun. Rabbiin galata galchuufi haqa godhate kuni, kan galata galchinaaf jennu kun, isa isin baase jee garaa haadha teeysanii keeysaa kan isin waa takka hin beeyne jechu. Qullaa kan rifeensa malee, rifeensa qaamaatii fi qeensa malee, huccuu hin qabne, waa takka hin qabne jechu. Qullaa kan isin baase dukkana garaa haadhaa keessaa jechu. Kan isiniif godhe dhagayaa, arkaa kan isinii uume jechuudha. Ifi ammaasoo aylii kan isinii uume jechu. Qalbii wayin yaadattan, aylii wayin beektan jechuudha. Tanaafi Rabbiin galata galchuufi waajiba godhate jedha jechuudha. Tanaafuu akka jedhe Rabbiin ammaas aayata biraa keessatti: wawassayna al-insaana biwaalidayhi hamalathu ummuhu wahnan alaa wahnin wa fisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilayya al-masiir. Eega Rabbiif galata galchite booda Rabbiin ni dhaamnee jee nuti. Ilma namaatitti ni dhaamne, haadhaa abbaa isaa itti dhaamne. Haadhaa abbaan kuni isa baadhatan, haati isaa isa baadhatte rakkoodha, rakkoo rakkoo irratti jechuudha. Cinqii cinqii irratti isa baadhatte jechuudha. Gara deemteenii duuda deemteenii jechuudha. Isa guusuun isa luysisuun amal 2 ta'e jechuudha. Amal 2 guutuu kan tokko gara deemteen isa luysiftii je. Anishkur lii, naaf galata galchii, haadha abbaa keetiifis galata galchii. Ilayya almasiir, deebi'iin tee silattuu booddee ga'umma kiyyaahi je jechu. Yoo bakka itti deebi'u tan biraa qabaatte malee, eega deebi'iin tee gama kiyya taate, haadha abbaa keetii galata galchi, naaf galata galchi, achi booda haadha abbaa keetiifis galata galchi. Yaa obboleeyyan keenya, warra irraa fayyadamu Rabbi nu haa godhu ayata Rabbii kana. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Ishraaq TV, Nuuroo Ulamaa'ii, Ibsituu Faa.